Darsii torbaffaa tana gizee gaffinne as jalatti mata duree ibsa godhamuu qabu tokkotu jira. Sanis maali jennaan haala nuun sukunaatiif nuun tanwiinaa bakki itti qabannu asi. Fakkeenyaaf nuun sukunaa jechuun nuun akkami? As jala gabbusee maal jee huruuful iqlaab baa kaaye. Huruuful idghaam yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun. Huruuful izhaar jeete hamza, haa, ayn, ha, ghayn, kha kaaye. Huruuful ikhfaa jeete qubee 15 as jala kaaye. Huruuful qalqalaa jeete qaaf, xaa, baa, jiim, daal asi gabbusee kaaye jechuudha. Haya, wanni kun maal ibsuu deema? Tokkoffaa wanni ibsuu deemu haala nuun sukuunaatii fi nuun tanwiinaa ibsuu deema. Nuun sukuunaatii fi nuun tanwiinaa jechuun nuun akkami? Nuun sukuunaa jechuun nuun akkami jennaan nuun zaahiruma kanaanuu jiru. Fakkeenyaaf nuun yoo ni fixe wanni inni qabu fathaan qabu, kasraan qabu, dammaan qabu maal qaba? Sukuuna qaba. Sukuuna qaba. Maa akkami sukuuna jechuun maal jechuu jennaan sukuuna jechuun sukuuna jechuun fakkeenyaaf wantoota waan jalloo ta'an waan akkanaa ta'an. Hamzaan isa dura dhufee hamzaa fathaanuu sukuun an jenna fakkeenyaaf inni hirkattummaan dhufee jechuudha. Sukuuna jechuun hirkattummaa jechuudha. Hamzaa fathaanuu sukuun an jenna. Nuun sukuunaa gujan kana nuun tanwiinaa jechuun kan yeroo jecha dubbattu bakka maqaa wayii dubbattutti argamu. Kitaaban, kitaabin, kitaabun. Wanni inni irraa argamu fathateenii, kasrateenii, dammateenidha. Fathateenii fi kasrateenii fi dammateenii akka darsii shanaffaa keessa qaratu jechuudha kun asitti. الدرس الخامس الحروف المنونة التنوين فتحتين كسرتين ضمتين جنة كرم ميم فتحتين من ميم كسرتين من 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 وقالوا ست نون تقارب سجل من من آية نون كوني لمان نون تنوينا كوني في نون سكونا كوني حال أفر قبا أسيق بوسيتين جرا نون سكونا تيفي Nuun tanwiinaa nuuniin tanwiinaa haala afur qaba. Tokkoffaa izahara. Izaharri qubee meeqa qaba? Qubee jaha qaba. Qubeen jahan hamzaa, haa, ayn, haa, ghiin, khaadha. Qubeen izaharaa jaha. Haya. Katti aanu idghaama. Idghaamni qubee meeqa qaba? Idghaamni qubee jaha qabaa jechuudha. Kunoo qubeen idghaamaa jahan yaa, raa, miim, laam, waaw, nuun, yarmaluun. Sadaffaan iqlaaba. Iqlaabni qubee meeqa qaba? Takka qaba. Takkittiin kunoo baadha. Asitti argamti. Haya. Wanni sirraa barbaachisu qubee jahan idhaaraa hafazuu. Jahan idhaaraa hafazuu jechuudha. Jahan idghaamaa hafazuu. Tokkicha iqlaabaa hafazuu. Idhaarri meeqa siin jedhan jaha jettaan. Idghaamni meeqa siin jedhan jaha jettaan. Iqlaabni meeqa siin jedhan takka jettaan. Jahaa fi jaha walirra keessa 12 ta'a. Qubeen hurufa ijaa meeqa 28. Ammaas 12 irra takka guu keessa 13 ta'a. Takkittiin iqlaabaa. Haa 28 irraa hoguu 13 fuute meeqaatu hafa? 15tu hafaa jechuudha. 15n hafe maal jaama? Asitti ikhfaa haqiiqii jaama. Haalli nuuni suknaa tanwiinaa wajjini afuritti baati. Haalli nuuni suknaa tanwiinaa wajjini afuritti baati hadaraan dagatini. Mul'achuutu jira waajahaan duratti hamzaarraa jammarii hamma kaagayutti. Onnaan afnaan badde waa afuriin dura yoo lakkaahuu feete yuuminuu sii jira. Waa'ee haala nuun sukunaatiif nuun tanwiinaati irraa waa'ee izhaaraa ibse. Mul'achuutu jira waajahan duratti waajaha duratti yoo nifi argame nuuniin sukunaatiif nuun tanwiinaa ni mul'ifamaa siin jee. Mul'achuutu jira waajahaan duratti hamzaarraa jammarii hamma kaagayutti onnaan hafnaan badde waa afuriin dura yoo lakkaahuu feete yuuminuu sii jira yaa takka Fakkeenyaaf yaa takka, waaw lama, miim sadi, nuun afur, haa jara afran kana jechuudha. Yuuminuu sii jira gunnaan malee taati laamii firaa biratti bareechii eeggadhu yoo dhiifteen fokkotti eeggadhu bareechii yoo dhiifteen fokkotti miim taasisii dhoysii hoggaa baa'in dura miim xiqashaa tokko akkana gad dhaabde lamisaaliif min ba'ad jetta min ba'ad jetta as gubbaarratti miim xiqashaa tokko jira asitti baan boodaan dhufe ba'ad jechuudhaaf maal dubbisuu deemta ati nuun kana dubbisu miim kana dubbisa jechuudha min ba'ad miim taasisii dhoysii hoggaa baa'in dura laakiin hin dagatin qunnaan achi jira 15n hafee biratti dhoyfama qunnaan isin hafuu achitti argama waa'ee ikhfaa haqiiqiidhaa fixxee jechuudha nuun sukuunaatii fi nuun tanwiinaa haala afur qaba haalli afran izhaara idghaama iqlaaba ikhfaadha asitti ammaas maaliifiif gabbuusee qaaf huruful qalqalaa jeessitti gabbuusee kaayooniifis hin jaame asitti wanni gabbuusee kaayeef hurufni qalqalaadha hurufni qut qut jettu guni fi qaraatu qut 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 ji'u shani isaanis qalqalaa jechuun qubeelee qalqalaa yookaan qubeelee sossootu jechuudha. Gizee sukuunaan dhufti. Isaan kun shanan daal, jiim, baa, xoo, qaaf, quxbu jadiin jechuun walitti sii qaba. Isaan kun ugudaanii fi dhufan sukuuna ta'anii deemsa keessatti yoo ka argaman taate qalqalatu sukraa jaaman yoo waqfii irratti kadhaabaa irratti dhufan taate qalqalatul kubraa jaama. Akkasi kana qalbiifadhu adda baafadhu inshaallah hin jarjarin. Hin jarjarin asuuta adda baafadha isiniin jechuu barbaada. Baay'ee murteessa barumsi kun.